humnoota Itoophiyaa diiguuf keessaaf alaanqindaa'anii hojjetan injifachuuf mootummaan yeroo kamiyyuu caalaa cimee hojjechuu qabaa jedhu xiinxalaan siyaasaa Injiinar Zallaqa Radee. Ummanni Itoophiyaas shira diinota keenyaa hubachuun bilisummaa biyyasaaf waliin qabsaa'uu qabaa jedhaniiru. Ayyala Masfin dabalata qaba. Itoophiyaan gaanfa Afrikaa irratti qabeenya uumamaan badhaatu ta'uun ishee waggoota dheeraaf ija diinotaaf saaxilamtee jirti. Bara kolonii biyyoota lixa Afrikaa koloneeffatanitti Itoophiyaas kolonii isaanii jala galchuuf carraaqqii guddaa akka gochaa turan olmaan seenaa biyya keenyaa ni addeessama. Shirri biyyoota lixaa har'as biyya kana jilbeeffachiisuuf yoo danda'ame immoo bittinneessuuf ergamtoota isaanii shuroor keessaa wayyaanee gargaaraa badii guddaa biyyarraa geejjisaniiru kan jedhan siyaasa Itoophiyaa dhiyeenyatti kan hordofan Injiinar Zallaqa Radee mootummaan shuroor keessaa wayyaanee balleessuuf halluree tokko malee tumsee hojjechuu qabaas jedhu. Mootummaan ga'ee isaa fudhachuu qabu gurra isaa gara alaatti banee dhaabachuu hin qabu. Gurra gara alaa jiru kana cuufee ofii isaa ilaaluu qaba, uummata isaa ilaaluu qaba. Amma warri lixaa kuni western warra jennu kuni dhibbaa mootummaa irratti fidanii wayyaaneen immoo kan duukaatu akka lubbuu godhatutti boofa beektaa miti boofa lafa irratti rukuttee biyyoo irratti dhiftee deemtee biyyoo irraa abdee kaatee abbootiin keenya naa isaanii. Kanaaf wayyaanee boofa lafa irratti rukuttee achii kaaftee immoo muka irratti yoo fanniftee malee hin duutu. Kanaaf wayyaaneen ammas hin duututti mootummaan gurra isaa gara biyya alaatti kennus hin jiru. Uummanni kunis immoo mootummaa kana faana dhaabbachuu qaba jechuun filannoon hin jiru. Filannoonni tokkoffaa mootummaa biratti mootummaa faana mootummaa dhaabbatanii wayyaanee biyya kana balleessanii uummanni keenya nagaa akka argatutti gara misoomatti akka deebi'utti filannoon keenya uummata faana dhaabbachuudha. Mootummaa faana dhaabbachuudha. Humnoota dula biyyaalessaa gufachiisuuf yaalan kamiifuu gurra osoo hin kennin mootummaan uummata shira wayyaaneetiin miidhamaa jiru baraaruuf hojjechuun dhimma filannoo hin qabneedha jechuun gorsu. Yeroo dheeraadhaaf. Dula irratti akka jiraannu iyyummaan akka deemnu fakkeenyaaf akka kaasani fakkeenyaaf Itoophiyaan nu gorsinee jennaan diddee kun waan waraanarra jirti Itoophiyaan fakkeenya iyyessaati fakkeenya iyyummaati jedhanii kaasuu barbaadu. Kanammoo irratti deebifnee mo'annee kana fakkaata jechuudhaaf ejjennoon keenya barbaachisaadha jechaan. Ejjennoo mootummaa wayyaanee balleessu ta'uu qaba. Ejjennoon mootummaa warra weessarree dhaga'uu dhisuu ta'uu qaba. Mootummaan uummanni Tigraay sababa waraana adeemsifamaa jiruun akka hin miidhamne of eeggannaan gochaa ture kan dinqisiifamudha kan jedhan Injiinar Zallaqan birmadummaa biyyaa mirkaneessuuf holola biyyoota lixaa dhisuun duula jalqabame tumsuu akka qabus dhaamaniiru. Inni kaan ashabaarii waan ta'eef uummata fixuunaa deemu mootummaanis immoo haala isaatiin deemuu hin danda'u. Kanaaf mootummaan waan nama itti deemaa jiru gaariidha. Uummanni baay'een akka hin dhumne garuu immoo wayyaaneen akka baddutti hojjechaa jira. Kana garuu gurra isaa gara westernitti kennuu isaa dhaabee gara fulduraatti deemu.